biyya biraatti bar obboleeyyantii bar hanga nama saawudii keessa jiraate waggaa dheeraa wallahi girgiddaa nama faqafaqsiisan mana tokko darbee malee girgiddaa si faqafaqsiisan Dubaayitti bar mastaawoti isaa eessa gabar fooqee gaara kana ga'u achirraa ijoollee meeqatu caccabee achirraa meela fadhaanii Dubaayii fi Beerut keessatti saawudii keessatti bar manni lumuttiidha bakki mastaawotii walawwalan darbeeti mana darbeetiin hojiin gas mara miti arabni yoo fakkeenya majaarsa hojii walitti buutee walitti dallalanii warru kutanii wal arrabsanii minaamin jedhani imkin dallantee si loluu dandeessisi galee hariisa sirratti ba'achuudhaaf ati immoo yeroo san cal jetta obsitee of keessatti dhossitee si galee cal jettee yeroo keessan yoo wanni jette wallahi arabni sitti kanaan boorsi dinqisiifattiyyuu jaalalli sii dabalaaf deemu garuu gaafa sitti dubbattee si lolta afaan jala dhaabbattee gaafa ati deebistu arabni cirraash ni aarti mee biyya keenya keessatti osoo namni jalaa waa akkatu asii gadhiitaa bar afaan oromoo dubbachaa dhiyoo kana miidiyaa Facebook irratti argaan turre nu obbolee rabbi sodaadha osoo inni afaan oromoo jalaa dubbatu kaballaadhan kalee keessa rukutee argitaniimi biyyo mee araba ijoollee keenya tumaa viidiyoo waraabde argitanii mee rabbi sodaattanii sin waaquma itti amantanii sodaattanii nama arabni osoo gadhiituu mana shiitii bar biyya shiitii tokko firaas keessaan qabdu bar sidhii turre hin dandeessi bar arabni teegalee arabni tokko nama dhidhiittee oromoo teenya yookaan Itoophiyaa dhidhiittee to viidiyoo waraabdan argitanii bar oromoon wanta inni irratti dalagaa jiru argaatuma jira kanaafi mana arabaa gaafa dhuftan biyya dalagannee fooyyofnee buleen keenya barsiifannee mana warra keenyaa jijjiirree ofiif boruuf jijjiirree biyyaa dhufnee jettan kanaafi mataa lafa godhadhaa ta'uu dalagadhaa akka ani dhaamsa obbolummaa isinii dhaamaa jira wallaahi ani yeroo tokko erguman xalabaa ba'e yeroo tokko iyyuu lama miti araba wayii baay'ee araba baddoota la mana warraa osoo jiraatanuu baay'een baalagatan ijoolleen durbaa inna baay'ee baalageeyye cirraashi baalagoota amma lubbuu kiyya baafachuudhaaf kan isaan na godhan san obsee ji'a kiyya xumuradhee bakka birriidhaa barbaadaan jiru ka amma ji'a osoo hin fixin nan deema yoon jedhe baay'ee rakkoodha yookaan immoo na miidhuu dandeessi yookaan waan gochuu dandeessi biyya isaanii jira bar obseetas gabbaa'eetinan ji'a koo fixadhee birri isaanii dhiiseen namni jalaa dhukkubsate jedheen tooftadhaan mana sanaa ba'ee lubbuu koo baafadhe sigalee malee miidiyaa irratti ni maddaa yookaan immoo mana kanaan deemaa osoo hin jedhe har'aanas hin jiru gaatan kufaa yookaan biyya biraan deeman jedhan namni yaani rakkoo irratti rakkoo fi dhaluun hin ta'u buleen kiyya obsaa kan biyya baaniif of jijjiiruudhaaf maatii ofii jijjiiruudhaaf sammuu keessan jijjiiruudhaaf sin sammuu keessan kana jijjiiran nama sagalee naataa jettanii asirratti dhuftanii himattanii isaan paaraaliisiin guddifatan ittiin fooloo guddifatan haa ta'u sin gargaaran achi keessaa sin baasanii rakkoon tokko hin jiru fuudhanii biyya siif galchee hin baasin okay galtee dhoqee keessa teessa dubartiin immoo laa haadha abbaa ishiitiin manatti ajajamtu biyya namaa dhuftu sadaba qabdi dhugaan jirtu kana laa dubartii biyya keessatti haadha abbaa quba hin qabne osoo karaarra deemtu birri liqeeffattee biyya kana dhufte alagaadhaaf akkamitti bultime barka binyi dakumaa qabdu dubartiin manatti kabaja qabdu warra ishiitiif ajajamtu osoo warra ishiitii ergamtuu biyyaa baate wallahi dhuftee arabaaf sinni ergatamti asitti hojjettee warra ishii jijjiirtu buleeyya ishii barsiifatti ijoollee meeqa jagnaatu jira bar wallahi maatii ijoollee isaa buleeyya isaanii barsiifatanii fuusifatanii barsiifatanii bakka guddaan gaatanii mana warra isaanii ijaaranii bakka guddaan gaa meeqatu jira mataa lafa godhatanii ijoolleen amma biyyaa dhuftu bar na dhibdanii bar wallahi na dhibdanii bar wallahi gizee tokko ani bar dhaloonni Itoophiyaa keessatti akkamitti deemaa jiran jedha bar mee amma micayyoo quuftu jedhamtu tana mataa farrastee akka dhiiraa amma hawwii maal jette jaartinii qeerroo shawaarii fudhattee uffatuma san deebistee kaayyatte jette uffata jijjiirradhu jennaan istaayilii koo jijjiiruu hin fedhu nama oromoodhaaf hin ajajamne araba akkamitti ajajamte mentalli sun nama oromoof hin ajajamne nama uffata dhiqatee deebisee sanuma kaayyatu istaayilii koo jijjiiruu
maal ishiin dhiiroof godhuu barbaadde dubartiidhaami wanti nuti Itoophiyaa keessatti fi addunyaarraa jibbaa jirru bakka bakkatti kan mul'atu dubartii dhiiroof gootu dubartii moo dhiiroof gootu fi dhiira dubartii of godhu jibbaa jirra bar rabbiirree hin jaalatu nama rabbii hin sodaanne nama rabbii fi ajajamne namaaf ajajamu jechuun gonkumaa kijiba sinigalaame namni rabbi sodaatu nama reeni sodaata namaaf reeni ajajama nama wajjin irra akkaataa ittiin bulan beeka obsa beeka dubartii namaaf hin ajajamne la dubartii rabbiin hin sodaanne dubartiin akka rabbii jedhetti hin bulle salaata irraa quban qabdu waaqayyo kadhachuu irraa quban qabdu uffannaa ishii dhiira dubbii ishii dhiira harakaan ishii dhiira Oromoon akkanatti nu guddisaa maatiin keenya akkanatti nu guddisaa rabbii jedhaatu maatiin keenya safuudhaan aadaadhaan qunxuuxamee nu guddisa nuti akkasittiin guddadhe ammaan akkasittiin beeka ijoolleen ammaa bar surree keessa of dhaabanii akkanatti of dhadhaabanii suuraa ka'u bar of dhadhaabanii lammataan kun asitti citee surree isaanii kan kaayyatan ciccitaa maatii quba hin qaban osuma durii yaanuu namni biyyaa bee jedhee birii liqeeffatanii biyyaa dhufu kanaaf ijoolleen biyyatti maatiin hin ajajamne biyya namarreen dhufina wallaahi mootummaa biyya keenyatti irree sababa taata fakkeenya biyya kanatti dhuftanii araba jala dhaabbattanii asitti miidhamtanii gaafa biyya galtan mootummaa biyya kanaa badaadhaa jedhama Itoophiyaanis akkana jedha maqaa biyya keenyarree nyaasina an biyyatti duuruyyoomtan biyyumatti duuruyyaa biyya ofii nama danda'a biyya ofiiti yaani ofirraa nama wannoo hin jedhu garuu biyyi namaa immoo sin hin danda'u alagaa sin hin danda'u fuudhee biyyatti achisi darba alagaa hojjettee birrii kee kaayyattee biyya galuu dhufta malee inni asitti dhuftee uffannaa dhaaba mataa farrazee استغفر العلي العظيم استغفر الله أنا جولري بيا رفت كنا إبدي والله العظيم نتدور ورا كينيا بشاورامني بقى قد جنّي بوله متى تكوفتشون أيو هاوينو تتابر درانو ورا كينيا متى نتوقسي ساجن إسانا ما كلامي دي بتني تكفام ما كانوا أسر رجعت سوسو جرام تقالي سارامني سبب إنسان قالي سديرة فكات تكلا ساركاني شيء إيسوداتني جولي ساني فونا روف تجتارامني سوداتي nama dubartii dhiiroof gootu bakka deeme walaa eegi jedhaniin dhiira kan mataa farrazu dhiirri qamisii harakaatan dubartiin samee surree dhiira kaayyetti rabbii jedhaatu aramni lubbuu isaaniitiif sodaatanii ijoollee isaaniitiif sodaatanii wallaahi ofirraa baasanii gaaleessisuu bar isin maal taatan obboleeyyan kiyya ana maal amma waggaa kudhan kana jira takkaa wallaahi alhamdulillah rabbil aalamiin ani mana badaas na qunnamee sin beeku Arabu magaalaan eeginaan jettes takka hin jiru ani gaala sin agarre baadiyyaa hojjedheera dubartii gaala eessisanis argee hin beeku micayyoo ekelee naafuudhu jettee kun amma fakkeenya micayyoo takkatu jira dhuguma ishii micayyoo islaamati ijaaba uffatti minaamin ana akkasii fakkeenya amma isaan baadiyyaadha yaani manni isaanii asumaasii oolan dhatteetuma achitti sawwarti malee ishii dhayyuu aramnan gas mara dubartii gaala eessistu baay'een hin jiru isaan kun immoo kan gaala eessisanii aarakaan isaanii gaala yaani uffannaa isaanii dhiira mataa isaanii dhiira akkanatti of dhadhaabanii dhiira fakkaatanii aramni ni sodaatti mana keessatti ofirraa baaste gaalaa hedduu jedhanii kanaafi aati fabbaanoo fi akkanatti nama guddisanii hin jira wallaahi aati fabbaanoo fi akkanatti nama guddisan ijoollee karaa irratti guddatte dhufanii asitti irraa araba rakkisan aramni immoo gaafa cinqamtu birrii ishii baastee fidee dhufti waan ta'eef deemanii gaalatti erganii gaala eessifatu mee amma nama micayyoo kalee quuftuu jedhamtu sana mee argitanii rabbii jedhaatu akka dhiiraa ishii godha bar koofiyyaa akkanatti duuban kaayyatte asiin kana maratte akka dubartii qamisumarreen kaayyattu ishii mee baadiyyaatti mee ishii arabni gaala eessiste haa jennume mana Oromoo immoo dhufte maaliif qamisiin kaayyattu dubartiin akkamitti dhiira of gooti kana sammuu keessan keessa godha duuriyyee akkanumatti sifachi deemee duuriyyaa uduu meeqa miskiin micayyoo dheengaddaa as keessatti amrii rabbiitti dhufeetoo miilli irraa cite san maaliif hin gargaartan maaliif sagalee hin taatanan feemasoota mataa qullaa gaafa gargaarsa ishiidhaa namni dubbate hin jiru birrii takka walitti buusanii micayyoo kana maaliif gargaaranii too fuudhanii biyya galchiniif haadha maaliif duuriyyee duuka fiddan duuriyyee mataa farrazee ani dhiira ofiin jedhu dubartii والله ربنا الراس انقافته والله مسكينة ميقتو
biyya keessatti rakkatee biyya namaatti dhukkubsatee meeqatu mana yaalaa keessa amirii rabbiitti dhufeetu dhukkubsatee mana yaalaa keessa jira. An gargaaramuu qabu, kan bu'aamuu fi qabu, kan sagaleen qabamuu fi qabu silaa isaanii. Bara kana nama durii nama bakka zim jedhee tokkattu dadhabee dhiiroof godhu isa rabbiin hin bulletu jaalatama. Namni rabbiin bulu hin jaalatamu addunyaa kanarra. Amma zamana amma keessa jirru kanatti namni dhuguma rabbii sodaatu hin jaalatamu. Amma mee kuma 30 kuma 25 jala deeman intala sana intala dhiiroof godhu jettu malee akka dhiiran of godha bakka istaayilii koo jijjiiruu hin fedhu. Of dadhabdee bar ani xiqqashuudha umurii koo malee biyyaa ba xiqqashuun bar na urii akkanatti ija gadi qabachuu hin qaanfattee bar xiqqashuun nutamma gaafa xiqqashuu gaafa waggaa 10 11 12 xiqqashuun kamee saanaa jennu waggaa 6 waggaa 7 xiqqashuun bar akkaatti ija ol qabannee nama laalu hin qaanfanna wallahi ija lafa jalaatiin akkaatti nama laalla durbar xiqqashuun akkana tattaati mataa farrastee akkanatti unutaalti mataa asirra kaayyattee qixxaa nyaatti bar. Dubartiin safuu qabdu, dubartiin xiqqashuun adaba qabdi, nawurii qabdi. Nama karaarra osoo deemuu guddate akkanatti jala kaatanii girrrr jettan. Garuu miskiina meeqatu mana hakimaatti dhukkubsataa jiru. Amirii rabbirraa kan silaa ajirii argattanii bar odoo isaanii sagalee taatanii odoo isaanii boochanii wallahi ajirii argattan. Garuu kanarraa duriyyee dubartii dhiira of godhu jettu waa takka kan argattan. Rabbirraarree namarraarree waa takka wallahi sinan taajjaba zim jedheetuma sin taajjabaa baran. Kunis mana kiyyaa ta'uu laannolee kunis mana kiyyaa ta'uu kunis ittiin biizinasii dalagaa jiran kabaaraalee ol kaafataa jiru birrii itti wanti ittiin argataa jiran bakka isaan ittiin nagada isaan araada dhaabar kun hin jiru garuu osoo kun jiraate mixiyyoo miilirraa citte san haadha ishiitiif galchan kan ittiin gottota sanirra godhanii arabiyya bitanii fi haatoo fi harka qabaadhuu fedhe dhukkubsa dhufee akka feetee nama hin jibbitu ishii dhaggalchu turan odoo sammuun jiraate garuu barri immoo jijjiirrameetu mataa miila ta'ee micayyoo akka dhiiraa of godhu malee nama uffata takkitti guyyaa 5 nama of ilmoon durbaa takka akkamitti uffata takkitti guyyaa 5 istaayilii koo hin jijjiiru istaayilii koo jijjiiruu hin barbaadu uffata koo hin jijjiiru baqqaan koffiyyaa siin gadi kaayyattee astaghfirullah alazim azim bara akkamii keessa jirra yaa rabbi yaa gooftaa kootii ilmoo qonaatis wallahi يا رب تسوداء مكيل موكوتي كني والله يا ربي وفتاكو يا رب توقع جيلشي تمالي نمنك جيلشون دندو جول لغزي أما والله أنا بانكو دور يونا ركو تبار والجدئتو هلال وبر قادة لأنا كاتل على التدادي بين ركو تاجدي أحول الله قوة إلا بالله العلي العظيم أنا براكة مدي ما جرى جدي براكة مدي ما جرى Astaghfirullah ya Rabbi tuguftahu wadara ya Rabbi tadara guftahu nagabus ya Rabbi guftahu bayin ulfata wallah kanafi akkasi sinin jedhu bilankiya wallahi nama sagalee taatanii fi sagalee hin taane aduutu jechuu miti haamiidhamtu jechuu miti amma deengadduu miciyyuu sawaanan taajjabe osoo oromoo keenya ta'e akkanatti fundura dhaabbattee ante musliim wala moo musliim jettiin akkanatti fundura dhaabbattee laayivii nama dhibbame irratti osoo oromoo keenya ta'e billaa farqa qabu sanii akkasitti sakka garuu arabni angama koobsa qabdu bicha gaafuma san hubattu tur kun hin jiru kaayisan hubattarre angam haramni akka obsa qabu wallahi isayyuu osoo inni laaluu dhiise nama meeqatti mana san keessa ture dhiisanii achi badanii bar yaani dhiiste achi deemte osoo oromoo ta'e ati biraa baduu dhiisi ati akkasitti jetti baasuu dhiisi jechuma takka osoo itti dogoggorte dha'ee bakka sansi buusa garuu maal goona baratu jijjiirre barri dhugaan bade barri akkamitti akka haqa laalan bade keessa jirraa bar wallah kanaafi obboleen cheela mataa lafa godhadhaa dalagaddaa yoo Dubaayis deemtan yoo Beeruutis deemtan yoo Kuweetis deemtan shinti beetuma dhittan yoo Dubaayis Kuweetis beetuma deemtan arabumaaf ajajamtanii bultan addunyaa kana gubbaa irratti iddoon boqonnaa hin jiru namni gaariinis hin jiru gaariin rabbi subhaanahu ta'ala waltaa qofa addunyaa kana irratti dachee qormaatati
waasitti dhufe hunda obsitee mee amma ijoollee keenya dhiiraa kana mee ilaalaa obboleeyyan ijoollee Mustafaa mucaa tokko fa Mustafaa lamaan tokko akkanatti dafqa kana ofirra kutanii daaraa kanaan daaraa ta'anii hoolaa eeguu lafa qofforuu argitanii dhiironni akkatti isaan baadiyyaa keessa hojjetanii biyyatti waan meeqa godhatan naa darbitiidha bar arra sirriitti dafqee hojjedhee ara naa darbaa bakka boru inshallah bor biyya koon galee ilmoon dhiiraa mee ilmoon dhiiraa sirriitti boo argitanii beektanii rabbii jedhaatu dhiirritti tolee miti bar Dubai keessatti mana ijaarra jedhanii fooqii kana osoo dhagaa kana baatan wachirraa lafa dhaanii meeqatu du'an ilmoon dhiiraa bar hin dubbatu malee wallahi yaani meedhaa meeqa qaba bar aduu gubaa danda'a qorra danda'a daaraa hoolaa kana fooliishii xiraashii waan meeqa danda'a ilmi dhiiraa bar wallahi rabbiyyuu sulumaa sinumatti guwwaadha jedhee malee osoo akka dubartii kanatti dhiirri kan boo'u ta'e wallahi mimmaan dhiiratu dachee balleecha sila garuu ilmi dhiiraa obsa qaba keessattuu ijoollee biyya arabaa jirtu kana mee ilaala Dubai isaa ta'u Saawudii isaa ta'u mee akkatti isaan aduu keessatti gubatan amma ani mana keessa taa'ee gubaan na gubaa jiru wallahi ala moo gaafa gadi baatilaan inshallah muka jiidhaa kana goggossaa bar'alli gubaa isaa aduun achi namatti gadi bu'u ilmoon dhiiraa garuu kana danda'a jiran aduu keessa osoo dafqa kanatti irra gadi cituu qaamni isaanii kun addaan dhudhuwanii obsanii rabbii isaaniitti bu'anii cal jedhan du'aa godhatanii yaa rabbi ati naa laaffisi jedhani ijoollee nama biyyaa dhuftu rabbiin hin beektu nama hin sodaattu rabbiin hin sodaattu du'aa hin godhattu hin kadhattu maal abboon musiibaa wallahi biyya keenya akkamitti oofaa jirtu bichaan isini uffata akkamii boru uffannaa TikTok akkamitti hojjannaa bichaa yaadaa jirtan nuti biyyaa kan dhumneef mana warra keenyaa jijjiirree boleen keenya barsiifannee borummoo ilmoo keenya ala gaariin guddifanna maallaqa keenya walitti qabannee yaaddan rakkoon keessan kana isinii galeeme dubartoon akkuma qalbiin keenya xiqqashuutti ijoolleen ammaa keessattuu wallaahi madri akkatti sammuu keessan kana rabbii isinii yaabanu wallahi hundaafuu walumaa galatti of hin miidhina ofuma miitan amma mubaaraka isinii iyyee eenyumaa isinii iyyee okay bareedduudha isinii faa iyyu fuudhanii biyyatti isin darban xaxxanii dhokke keessa teessan yookaan immoo Finfinnee keessatti qaxaramtanii Oromoon mataa keessa isin dhidhiitaa Hamaarri mataa keessa isin dhidhiitaa uffata harkaan miiccita iddoon boqonnaa hin jiru dachee kana gubbaa na aman wallahi mana arabaa irriba gaarii raftee shawaarii gaarii fudhattee yoo hammaa madaqoodha jette caakkatti fiddu kun asuma asitti deemtee ficcooftee yoo qaamni keessi gubirree deemtee shawaarii ofitti gannaxxeffataa ittee jiraatte jecha madaamii dadhabe maaloo dadhabe jiruu cinqii dadhabe mee cinqii maal argite mana madaaminti beesii uffata biyya arabaatti harkaan miiccitaa nyaata gizee hojjetuuf jetteeti abidda haaraa fuufteetu hojjetaa jirta nyaata mee cinqiidhuma mana arabaatti argite meenatti inni dadhabsiisu jechuu miti hojii mana arabaa ni dadhabsiisa garuu cinqii biyya keenya dadhabbii biyya keenya hin caalu jala mureessitti hima kanaaf namni keenya obsa kan jedhamu kuma keessa fittan ijoollee namaa keessattuu wallahi carraan keessan baay'ee rakkoodha jabaadhaa rabbi obsa isinii kennu obsa wallahi mana madaamitti obsa jabaadhaa tadigalee jabaadhaa obsa hojjetadhaa biyya ergattanii birrii keessan fakkeenya meemala namni hojii mootummaa qabu Itoophiyaa keessa damuun isaa meeqa hangam yoo guddate bar 10,000 nageenya garuu imki miidhagaa ta'uu malala 10,000 garuu mana madaamii biyaansa 1,000 yoo hojjete kun takka birrii meeqa yeroo amma Itoophiyaa keessatti kara 20 bar dachaa nama baratee dachaa nama waggaa 10 meeqa baratee dachaa nama digiriin eebbifamee caala nyaachaa jirta bara yoo dadhabdee siluma osoo dadhabis sila akkanatti gadi bu'aati maaramni isaatii meeqa biiroo keessa taa'aa oolchi mana yaalaa ki meeqa seeta dadhabaa oolti bar namni addunyaa kanarra arabas ta'ee oromoos ta'ee addunyaa kanarra taa'ee maallaqa fidu hin jiru habiibti zim jedhee taa'een madaamiin birrii naa kennitu wanti jedhamu tokko hin jiru madaamiin cal jettee akkanumatti lugumamtee birrii naa kenniti jechuun hin jiru isheenis ni aarti atis ni aarta ati immoo hojjettuu ishiitii obsiif waggaa kee lamaaf fixadhuutoo akka yoo barbaadde biyya galii yoo barbaadde immoo kara fooyyaa laallattaa jechuudha si galee
birrii 50,000 30 damoota ji'a tokkotti nyaatanii harakaata gootan qoy maali? Ani wallahi nadhiib dubari ijoollee nama biyyaa dhuftan kun ani rabbiin obsasiniif haa kennu. Hunda caala rabbi keessan irraa fagaattanii rabbi kadhadhaa. Wallahi du'aayii godhadhaa. Yaa Rabb anti sabbarni jedha. Sabriinaa kennedha. La duniyaa kanarra sabriin qabdu taanan wallahi bakka. Ooka lubbuu keetti murteessitala. Namni obsan qabne sheexanni waswaasee akka lubbuu isaa obbaasu godha. Kanaaf du'aayii godhadhaa. Salaata keessan jabeessaa wallahi ani dhaamsa obbolummaa kanas ni dhaama. صلاة إن الله ما صابرين جرى ربنا قرآن كيس ربيني نموت وبسي ولين جرى نما صبري ولين جرى نتي على قاد أفمتي وركيني فوي نفسنا بر وركيني قافة أجيارا قبقباني لفنا من قراني والله أنا قياميك أفادري ممكن نرد في تابر ألانجي نرد كتابر فادري والجد إيه اللالو بر على قام دامين برنا مرة كنتو يمكن تكتك ركوتشو بتي الله ولا برنا يعني مرة كنت جراتشوس مالتجر ولا من يبيك ونجر يعني نجر وجاك نودا جرات والله النجر إن شاء الله ربنا نجر سيسني جرو يو أبسطي مال وركيتو سرو كتامي عم بري تكرر نرجع إثيوبيا كيستي أواتو كوسينغوني إن فان كيدوبتو ديتامي ما رسيت بري سيكفل ما يو أبسطي نمو أوبسيت الأمر شنو سجالتشا رفتي بري وات أوبسيتيف سجاليمي الله أكبر يا رب أغانا ببساتي وفتاكم عرفتي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن Sagaleen hin dhaga'amu. Kenna naguma. Halo. Salaamata siin jedheen ture garuu. Dhaga'amu naguma. Sagaleen kee dhaga'amu ture. Okay. Wallahi uuma keessa kiyya jiru dubbattee maashaallah rabbi sirraa jaallatu. Namni hundinuu kan hirraayyuu kun bare waan rakkina ijoollee zabana booda kana dhufaaranii kana wallaalanii beekte. Amma jarri utaaluu malee akkuma ta'etti kana gadi jedhanii hojii hojjechuun fedhan. Utaaluu fedhanii damoosa jaraallee ji'arra darbuun fedhanii beekta. Nuti bara keenyaa bar damoosayyuu nuti gaafannee fudhannu wallaahi akka kiyyatti ji'a sadiitti fa'i akka barbaadetti naa kenneeti damoosayyuu gaafadhee fudhadheen beeku wallaahi laazim. Amma biyya kana keessa waggaa 12 moo akkasiin jiraani. Arabni jarri gadi ba'anii mataa haran kuni Araba biraatu uumame moo jaruma wajjin gaafa jarri biyya ba'an wajjin biyya ba'amu wallahi na ajaa'ibu tarafar. Alhamdulillah ni alqasiibni sojjadde riyaadini sojjadde dammamni sojjadde Arabuma akka jarri mataa haranuu kana hargeen beeku wallahi dhugaalumatti Arabni isaa shadiida hojii namatti jabeessiti. Laakiin immoo Araba akka jarri matanii kana wallahi hargeen beeku. Biyya irraa fidatanii dhufanii jarri qoy. Isa sidii baabariyaa bulettiitti yabar ijoollee dalagaa dhuftuu miti bar. Ijoollee dalagaa dhuftuu miti bar. Wallahi namni taa'ee fidu hin jiru fatii yabar kan sidii. Namni taa'ee maallaqa fidu biyya Arabaa taa'ee maallaqa sii kennu jira. Dhageessee obboleeyyan hiriyaa keechi qabda. Wallahi obboleetti kiyya fidee ani mataa kiyyatti obboleetti kiyya fidee ji'a lamatti nama raachite galiin jedheen kalas. Wallahi laazim nama raachite ibiddarra na qabde hojiin feetu gizeniitiin hojii hajajje na dhukkubeetti lafannaan zoora jetti hojiin feetu yeroo niitiin nama na baate immoo viidiyoo teessee naguma kanaan naanaasuufti beektaa viidiyoodhaan na dawwalti anallee hojiirra na kutti
እና arabni hojjedhette moo hojjettu hojii araballee maraajite anallee maraajite ji'a lama dhuftetti deebite damoosni kan komanaan kennamnetti odoo hojiin hojjetin wallahi rabbi sabrii nuuf kennu malee daa'immoonni warreen makiiti bari ijoollee ammaatuma bakka si dhibu bar amma warri wajjin iyyaran kun wallahi odoo wajjin iyyuu baatanii odoo irraa callisanii jira wayya bar amma mana buubee dhaqeeti nan dubbadda si galeettani maana mubaarakitti wallahi kenna hojjechaa jirtu ijoolleen nuti waggaa 10 meeqa jiraane wallahi nama gaarii akka nama haraba biyya kanaatu hin argatani wallahi laazim namni biyya kana baay'ee nama gaariidha wallahi biyya kana jiraatu sooressaa bar wallahi ummata gara laafes ummata gaariidha wallahi namni biyya kana jarri booda kana dhufan araballee maqaa balleessanii nullee maqaa nu nyaatanii Itoophiyaan akkas ta'anii warreen nun jedhan wallahi rabba jaraa qajeelchu malee baay'ee ulfaata jireenyi jaraa kun Inna waan baay'eetti asaar ta'u. Wallahi biyyan galchaan wajjin maraadhee ji'a lama keessatti wallahi laazim. Ofii kiyyaa hatta hojiin harkaa balleessite bar. Mana namaa keessatti na iyyisiif. Hojiin harkaa balleessite mataa na dhukkubsite. Obboleetti kiyya wanti na cinqeen jiruuti galiin jedheen kalaas. Achi booda arabatti manni keenya yoon taanellee jedhanii wallahi jaratti nama gaarii turte bar. Manni keenya yoon taanellee dhani baasai mana biraallee galchan manni sunillee naan taanetti mana sadii ji'a lama keessatti mana sadii jijjiirte wallahi akkasitti nama raajite araballee maraajite galii jennaan galte gaamma inna ofuma jaanii haqiliin qaban wallahi ijoolleen zabana booda kana biyyaa baaran kun nuti bar umuriidhaan amma isaaniin geenyu wallahi gaafa biyyaa baan wallahi laazim Garuu gadi jennee wallahi aqlii godhannee seeraan ajajamnee fi arabni immoo hin jaallatu beektaa nama illikitti hin qabatu kan. Isbi Allah wa ni'mal wakiil. Rabbi jaraa qajeelchu wallahi. Inna ati waan si beekaniifu mana mubaarak seentee yookaan immoo nama manuma tokko yaani seente. Sagalee hin ta'inaa fi ijoolleen kun irra caalaan jira quufaniiti malee nuti keessa jiraataa irraa arabni kun akkas mitiiti. Mataa farrastee dhiiroof gootu buleetiiti ati rabbii jedhu uummata girrisaan akkanatti girrisa dubartii hammamii mana Oromoo dhaqee kamisiin kaayyadhu jettu. Wallahi sin dhagaani maan nama meeqa wajjin hojjetaara bar ammuma ijoolluma biyya kana dhufanii amma beektaa. Intina duddubarrani mataatti kaatan san beektamiti kan rifeensa fakkaatu san. Wallahi mataa dhagubani bare ani uummata kana wallahi ijoollee biyyaa dhufaa jirtu obboleessa kiyya hoggaa meeqa biyya kana jirraa barnu. Dubartii dhiiroo godhu malee jettu dubartii gajjettee namaaf hin ajajamne rabbiin hin sodaanne namni rabbi sodaata jalqaba bar nama rabbi sodaatutu namaaf ajajama. Nama qaanfata namarraa qaanfata nama sodaata namaaf ajajama bar. Nama rabbiif hin ajajamne wallahi ofitti irreen butina sagalee irree hin ta'inaa fi gajjettee hojjettu kan dhufteef hojjechuudha fi arabni sila ciisteetu sirriirra ciistee birrii kennitii fi isiin tiiktookii daladdii uffata jijjiirti araba damoosa gaafatti. Oo damoosni hin kennamne gadi baate amma tokko gadi baate haala taa'u jirti bar mana mubaarak hidhattee hin argine madabii gannaarii hidhattee. Guyyaa lama mana natti cuftee minaan nyaata naa kennuu diddeetu amma monarraa bayettee gadi baastee ba'alan jiraa itti bar. Isobdi bar ofiif gadi baate malee wallahi saawudii keessa wallahi hojii jibbitee unkaan isii dhaqanii biiroodha harka isaaniitiin fuudhatan dhiisiti nunee warra bakkee dalagu kana gadi hin baasanii jarra akka qalliitti wallahi laazim. Rabbiin sodaatani wallahi. Anatu dhaqee mubaarakitti maabshiruusin wallahi in argattu kanaan booda yoo afurri keessan dhaga'ame. Tokkoon isaanii sagalee siin hin taane gajjadhe wal jedhu kan dhufteef dalagaa dhafe. Ati tiiktookii asirraa daladda. Ati asirratti fiiktariin obboleessitee kinoo uffata isaanii gadi guurtee hojjettee akkana taata yaa obboleessitiyya. Mee akkamitti si danda'a warri keetuus hin dandeenye kana barate warri biratti. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Jirtu? Jirra alhamdulillah. Jirra otuma isin geeffadhu katarraa immoo ol galee ergadhee haasaa keessan natti tolee mannaa. Qoy obsimee eebbisee mucaan sun haa dubbatu nagalchaamee piliis jechaa ooleenni eenyu jedha feel good kan jedha ayaan feel good kan jedhu kun haa dubbatu. Obboleessoo dubbadhume. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kennaa jirtaa fayyaadhaa? Nagaa wallah alhamdulillah.
Ayyee ol nagalchuu keetiif galatooma. Ani keessaanin si duukaa dubbachuu barbaade ishee asitti dubbachuu hin barbaade. Maal dubbachuu barbaadde? Dubbadhu, rakkoo hin qabu. Maal rakkoodha? Jechuun ani sirratti dubbachuun fedhu keessaan si duukaa sa'uu barbaade. Fooloo naa deebise ishee keessaan si dubbisa. Kennoo si deebiseera hayyee. Ayyee ishee galatooma. Abshire mama kiyya hayyee rakkoo hin qabu. La ijoolleen mee dubbadhu eebbisee haya dubbisee dubbachuu barbaadde. Nah, haya ana masa sama geessan nagaf malee jechuun dhimma biraa qabaadhee osoo hin taane waa'ee ijoollee Eessa jirta? anuma bareedan jiraani. Okay, baareen akkami sila? Ay bareedan amma bareedduudha jechuun amallis jalaallee akka Saawudii kana hin ulfaatu. Nageenya garuu rakkina kana akka Saawudii kana minaamineen nageenya hin beekus. No, rakkina Saawudii dhiisatti rakkinni Saawudiin jiru. Okay, atama mana madaamii jirtaami? Mana madaamii shinti beetii dittee uffata isaanii miicitee uffata isaanii tokkostee nyaata hojjettee hojii hunda hojjettamuun hojjettu. Nani hojjeta koo mana madaamii jira maafii hojjetu dhugaa waaqaas ganama sa'a sadii akka Itoophiyaatti jamaree haga halkan sa'aatii jaan arra akka carraa mana jiranii yeroo qaba malee boqonnaa takka hin qabne. Argiteemi? Hoggaara Asitti maallaqa fixamu. ani koo kana ofii kooti ilaalee anis kan inni waa'ee ijoolleetti zim jedhee ma ajaa'ibsiifadhee madhiisee zim jedhee ma Yeroo hunda Saawudii jedhuun sobuu bar obboleessitii yoggaa 10 meeqaa jirra barnu kan isaan odeessa kana ra'an takkaan dhageenya sin argines mee anga ammaatti hoggaa kana hunda maaliif hin dubbatatin hoggaa 3 dura 4 dura akkanatti du'aa jirra maan jedhimee ijoollee maan dubbatin har'a meeshaa dhufan. laa maali Biyyoota biyyatti mataa farra zadii biyyatti karaarra deemanii amma na wanti na gubee mana fidee akka ijoollee mana madaamii isaaniin immoo hin gargaaru warroota nama mitu rakkatee Mijayyoo dheengadda miilli laacite maaliif haadhaaf galchuu didaniis hin jedhe amirii rabbi biraa dhufe wanta waan fide sana maaliif biyya galchuu fi didan? Awwaatti na gubee kana malee namoota meeqa kan dhugaatti rakkatanii jiranii warra ishee keessumaa kan mucaa kun isa akkaataa shanitti laayif irra turte nama tubboo qonnaatu firii deebii qabdee akkamitti sa'aatii 24 guutuu laayif irra taa'ama mucaa kun qooftoo kun guyyaa tokko keessaas daqiiqaa tokko guyyaa irraa buutee hin beektu laayif irraa. Meemee isti isheedhaa dalagu arganitti isheedhaatu dalagaaru tiiktookii hojjettu argitaniittu sin yeroo hundumaa teessee maan feermuzii miillaan dhiitu bakkee keessa walii gadi fiigu anguyyaa gaaf tokko viidiyoo isheen hojjettu isa ta'u isheedhaatu hojii hojjetu gadhiisee nagarreen. Nagarre sa'aatii 24 guutuu oolaan irra murteessee jechuudha. Arra garuu dhuftee nan rakkattee duukaa fi gadi gargaaranii baasan. Ishee teellaa kuroo jirti goddonyaatti ishee daree kan jedhamtu yoo argitanii tutee mucatteeni biyyattan beekan ishee seenaa ishee biyyattan beekan daree nama bu'aa jirti isheenis eeggadda laayif irra teessee bu'aa turte isheenis ammas isheenis kanumaaf deemaa jirti isheenis guyyaa guutuu wajjin hojjetu laayif irra teessi qooftuun hin baatenaan amma isheenis kunoo rakkina keessa jira nyaata nyaachaa jirutti teessee bu'aa jirti amma immoo mubaarakiin eeuf sagalee taara isheedhaaf sagalee ta'e siin fida dubaayyuu si fiduu nan danda'atiin jechaadha jechuudha. Lafa baqulaa akkasitti rakkattee birti bara. Keechaan bilbila irraan kaasan keechaan bilbila irraan kaasan naamani. Hojii beemasootaan beektan ishee. Rakkattee birti dhugaa waaqasa mee namni rakkate akkasumatti beekamu mee namni sirrii arabiyya sanatti loluu danda'a yeroo baate sanatti maaliif loleedhaan immoo yaadan isaan. Ikkoo namni tokko araba ishee birrii isheetiin si qajaratte miti abbaan kee faani kee hojjettu taanaan si loluu danda'u manaa si ari'uu danda'a bar. Isa bar mana warra keeteechee nyaattaa? Kaateessee maali nyaata koo amma koo ijoollee warroota si dhufanii warruma mana abbaa isaaniiti ergamuu fididanii ba'anii bakkeerra hojjechaa turanii hojiin isaanii akkasitti iyyuu mul'ata. Bakkeerras kan daldalaa turanii akkuma isheen amma jette birrii liqeeffatanii abbaa barbaadan dhufanii as gaarii asitti immoo warra kamitti rakkina ta'an warra dhugaatti rakkatanii mana namaa keessatti rakkatan isaanitti baatan isaan kan dhugaan rakkatan jiru garuu eeguun gargaaraa jiru amma gaaffiifti kooni guddaa mubaarak isa ta'u eenyutu isa ta'u warra rakkate eeguun gargaaraa jiru warra laayifirraa akkasitti sa'aatii 24 guutuu taa'e hojii didde gaafa rabas loltummoon rakkate na gargaaraa tuti achi as baanii miskiin ammoo gidduutti miidhaa jiru isa osoo kan isaanii osoo hin ta'in
kunuunsa isaanii qeerroo maqaa balleessanii mucaa kaleessa miskiina gadi qabaan nama gargaaru achas baasanii isaan faayidaa mataa isaatiif jedhee nama miskiina maqaa balleessa jedhutti nama bituu gidduutti maqaan dhaame maqaan badi. Isa bar. Akkasii amma jechuudha warroonni fooloo qabdan warroonni miidiyaa gurguddaa qabdan dhugaa waaqaa warroota feemisoota irratti sagalee taatanii wanti kun tasgabbaa taanaan ijoollee tokko nama daawii kee ta'utu hin jirtu. Hundumtu wal ilaalte. No ani mana Mubarak kan nagarakkoon kan Mubarakattiin tokko keessa wallahi achi gadi hin baatan. In hojjetta gajjettee nu toggaa meeqa biyya namaa jirra hojjennee warra keenya jijjiirree jiraachuu jira. Nu rakkoo dhabneeti. Obsa dhabneeti nu. Fandalaaluu dhabneeti. Tokkoon keessan gadi hin baatan. Tokkoon keessan mana madaamite. Anatu dhaqee Mubarakittiin ana viidiyoo nan hojjedhayyuu. Ana gartoome rakkataa meeqa jiran miilli irraa citee ta'uu isa gargaaruu didan sobanii ta'u ajandaa isaanii ho'ifachuudha jedhanii. Kan dhukkubfatee hospitaalee keessa ciisaa ijoollee keenya meeqatu jira isaaniin gargaaranii biyyatti galtu jedhaniiru asittiin ishee bakkee keessa silaa ittiin baatee akka barbaade ittiin jiraachuudhaaf hirkaaf hojii dhistee barbaade duukaa fiiguu isayyuu maqaa nama nagaa moorii fuudhanii ittiin. Dubartii dhiira of fakkeessitee mataa farrastee karaarra deemtu harabaa hin ajajamne akkatti isaan girrisaan duuba girrisu bicha naa laale. Takkuun seenne mana kee waa sidhaamachuu ol ba'e xiqqoo xiqqishuu. Mana feemasoota hodhaite ati wanni sagalee dabarsitu ijoollee mana koontiraataa teessisaan jiran ijoolleen dalagaa hin jirtu. Dalagataa hin jirtu obsitee dalagataa hin jirtu kisaaraa guddaa ala gayyaatee dalagaan hin jiru tuun illee